Awwa na gadhiisi. Naa kan hin beeku onnee biyya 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 biyya. Eessa abbaa kan deemte silaa onnee biyya biyya. Maali ani? Naa kan hin. Ay bareedduu qalama buusee. Hey. Naa kan hoongi. Fayyaa qabdu. Maaliif fayyaa waan naa kan hoongi onnee biyya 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 si deemu naa kan Awwa na gadhiisi. naa kan hin beeku onnee biyya biyya deemu isin eessa abbaa kan deemte silaa onnee biyya biyya. Maali ani Naa kan hin beeku naa kan hoongi. Beeku naa kan bakka. Maali si kan uffata? Maali maal ta'e? Ay wadaayoo keenya maal isaati bara akka feetee sii taagaa maali naa kanni maali yoo? Wanti Daabboo ammaa namaa maali? Onnee biyya biyya si deemu jirti naa kan hin takka. Onneedha. Onni nama fuutee ati eessatti biyya isaa barte onni nama fuutee deemuun. Awwa ani onnee maallaqa meeqa ofitti? Kanni bira onni namaa akkatti beektu kanni bira. Naa kan bakka naa kan hin beeku naa kan bakka naa kan. Akka beektu feetutti Ay, beeku naa kan. Akka beektu jiini kanni bira onni. Obboleessa kee fayyaa qabdu yoo na gadhiisi. Naa kan bakka beeku naa kan. Ye naa kan bakka naa kan bakka beeku naa kan. Onnee kee barbaadda? Eh. Siifan kan homaa rakkoon qabdu irra na gadhiisi. Ayyee naa kan bakka. Ay shamarran walaa barruu haa. Maali istaayila isan kanaan naa ta'e bara. Ay maali nu beekta? Ay. Ay namayyuu eeguma dhalatee wal bara malee hagaraa haadhaa isa wal baree jira. Garuu maal rakkoon qabu? Maal qabda silaa si wal baruu keenyaan dura? Obboleettii maal qabdaa maal jechuu keeti akkaan maal qabu baruu barbaadeeti. Hoggaan bareedaa yoo kasii galu taate maal qabda? Makiinaa qabda moo mana qabda moo? Maal qabdaa? Obboleettii maal qabdaa wayii waa isi gurgurachuu deema. Eegaa maal qabda? Maal qabda? Maal qabdaa? Obboleettii bar jaalalaan si gaafadhe malee maal qabdaa meeshaa narraa bituun deemtu. Meeshaa san fakkaattee garuu jechuun kun maal ibsa? Dila kana hunda lallabee akkamitti isin galiin asichi kamittiin si ibsa? Isin duraan waan isinii galtu jira asitu cufa deema. Oh shit, bilbilli sii cufaa. Hai maali geelee bilbilli dalagu si eeguun ture turte. Ayileen akkasumatti si eegu. Hai. Dhiigaa kun rabbiin har'aas waliin nu deebisee jira. Dhifama wajjin madaa dhingiddaa sana osoo keessa. Homaa rakkoon qabu ta bilbilaatti deebina. Maal qabda sila? Ammoo. Ati irrallee deebisee maal qabdi ittiin gaafataa isa? Muhimmi gaarii waan qabdu. Hayyee eegee ittiniifuu isiniif himaa hotaa gattee ni isin. Egaa hojiin tee maal jettanii eegana gaafattanii hojiin tee tokkoffaa irratti ani ammaa shufeeraa fi baranaan tiraansii biroo deema barataa 12ti ammaas mana kophee guddaa tokko shawaa barriidhaa qabna. Maal jirtan? Taa'u jirtanii? Ati halee akkasin na laamsheessitee na biraa kuttee irraa kanaa hojii irraa isa wal beekta kanaa. Maali isa kana ni beekta? Ni beekee kanumaan laalee garuu kanaami. Maal akka qabu ni beekta? Maal qaba? Kun oolaa kanumaan kun kanuma sigilu kanaa kan biraa baanta? Waan inni qabu siif hima. Naa himi mee maal qaba? Tokkoffaa barataadha. Ah barataa tokkoffaa Mana kophee qaba. mana kophee. Sadaffaa shufeera. Shufeera. Waa sitiin kana jechuudha. Ayii laalati amma. Waan siin galinii jira ayite. Waan siin galinii jira ma tokkoffaarra shufeera mana kophee qaban maas barataa dheette. Laal waan siin galinii jiraati mee maali jee hojiin biyya mee naa. Tokkoffaa irratti barataadha naan jee. Intaraansii barana fudhata. Barataa laal akkasii miti amma waan siin galinii jira. Inni cinaa sitti himate siin galtuumi barataa kutaa 12 jechuunsaa laal ooyiruu haa ooyiruun beektaami kataaraa 12 kakaaffatee galgala gala. Ka lammaffaa too maali? Shufeera. Shufeera. Laal siin galle bakka garaajii dalagannu kun. Ammaa ta'u maali inni biraa? Mana kophee shawaa barrii qabna naan jee. Gizeen waan kana godhee bakka dalagaa hin qabne ittiin gizeen takka bakka ni jiraan kophee xaraguu fa'a waan akkanaa hojjetaa siin galle maali kan siin galtee jirta kaati. Aboo bagaatii asii kan nurraa maal taa'ee haasawaa haasawaa? Maali kana nama xiqqeessu sira? Baga xii.